Makabba kanilma kanafora kulkullo waqatok amin yitbarak እግዚአብሔር አቡሁ ለእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘባረከነ በኩሉ በረከተ መንፈስ ቅዱስ ዘበሰማያት በክርስቶስ ኢየሱስ ከራጎፍታከኝ ቆርቸከኝ ኢየሱስ ክርስቶስን አፎረሳ ቁልቁላትን አኑ ኤቢሴ ወቅነበውተከኝ ገለኒሳፋተው Biyya biyya alaas teessanii sagantaa kan hordofaatti kan jirtan hundumti keessan maqaa waaqayyootiin akkam jirtu kamiyyoonaan keessanii saatii kanaan nu gahe waaqni waaqotaa gooftaan gooftotaa mootiin moototaa waaqni keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos maqaa isaa waamamee hin quufamneen arjummaa isaa dubbatameen dhumneen jaalalabbummaa isaa shallagameen dhumneen baabiiftuudha hanga lixa biiftutti Kaaba hanga kibbaatti qooqa uumamtoota maraan barabaraaf kan ulfaatee fi kan galatoomeen ufaata'u. Fageessituu eekkamsaa fidduu waraaraa argamsiistuu soorata jireenya barabaraa goggee nageenyaa sababa fayyina keenyaa qulqulleettii qulqullootaa durbee haadha gooftaa galanni shiifaa ta'u. Qulqulloonni ergamoonni qulqulloonni toloonni qulqulloonni raajoonni qulqulloonni duukaboonni qulqulloonni wareegamtoonni hundumti isaaniitu akkuma sadarkaa gulantaa qulqullummaa isaaniitti galanni isaaniif isaa ga'u. Egaa sagantaalee darban keessatti waa'ee waaqayyoon dhala namaa hangam akka kabaje hanga sadarkaa kamitti ofiisaa dabarsee hamma laatutti akka isa jaalate hamma tokko ilaaluu yaallee jirra. Itti aansuudhaan qulqullicha abbaan keenya Yohaannis Afoorqichaadha. Haalanni gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos waaqayyoon abbaan, waaqayyoon ilmi, waaqayyoon hafuurri qulqulluu dhala namaa kan ofiisaa haala inni ittiin taasise haala sillaaseen dhala namaa ittiin filate fi kabaje itti aansuudhaan haala kanaan ibsee lafa kaa'ee jira jechuudha. Haala kanaan ibsee jira. وبإنت زنتو يبي رتو يتمثلومو لا أهويه بكله من توتو به لكله كان عفوا كسجريدا رتو يتمثلومو لا أهويه بكله أبولو تسا قوتو ما قوتو فكاتشو تو إساف ملا دلانا ما قوتو ما قوتو Guutuma guututtidha kan inni fakkaate jechuudha. Yookaan ammoo amma fakkeenyaa fi namni nama fakkaachuudhaaf namni tokko nama biraa fakkaachuudhaaf sagalee isaa fakkeessuu danda'a. Deemsa isaa fakkeessuu danda'a. Barreeffama isaa haala qubeeffannaa isaa fakkeessuu danda'a. Uffannaa isaas fakkeessuu danda'a. Haala tarkaanfannaa isaa fakkeessuu danda'a. Garuu abbaa sana hin ta'u. Maaliif dhalli namaa dandeettiinsaa hir'uudha waan ta'eef jechaadha. Hir'ina isaarraa kan ka'e guutuma guututti dhala namaa fakkaachuu hin danda'u abbaan kamuu namni jechuudha. Waaqayyoon garuu gaafa nu fakkaatu wal fakkeenya gonkaadha. Wal fakkeenya gonkaadha. Foon keenya foon ofii taasifate, dhiiga keenyas dhiiga ofii taasifate, lubbuu ofii taasifate. Haala kanaanidha kan inni nu fakkaate jechaadha. Kan inni nu fakkaate. Haala kanaan ibsee jira. Min tuutu bihila kullu. Kulluu jechuudhaan
jedhee kan ibse kun maalidha? Maal ibsuu barbaadeeti? jechuudhaan kaasee deebisee deebii lafa kaaf akkas jedha. Za'anbala lidatu saba ፍጹመ nama akka keenyaa ta'ee dhaloota dhalateedha. Dhaloota inni nu fakkaatee dhalatee ala yookaan ammoo dhaloota dhalatee dhamalee kanarraa yookaan ammoo kanaa ala kan ta'e maaltu jira? Nu fakkaatee dhalachuu isaatiin guutuma guutuutti nu fakkaatee jechuudhaan haala kanaan ibsa. ወተወክፎቱ ኩሉ ዘይደሉ ለሰጋ ከማነ ዘነበለ ኃጢአት ባይቲታ ጩቡን አላ ቤከመካ ደሊነማይ ከኑመሜ ጩቡ ራወቹፍ ሚቲ ከነ ቤኩ በርባሳዳ የሮ ባኤ ጎፍታን ኬኛ ቆርቺ ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ጩቡን አላ ዋናምኒ ራወቱና ዋናምኒ ኦጀቱ መረ ኦጀቴ ጋፋ ጀኑ ደሊነማ ዋን ጩቡፍ ኡመሜ ፈኬሲፋ ባኑ በቹ ዳንደው ጅራ ዋንቴፍ dhalli namaa uumama isaatiin uumamaa ulfina guddaadhaan uumame cubbuuf odoon ta'in waaqayyoo galateessaa jiraachuuf mootummaa waaqayyoo dhaaluuf uumame. Garuu dhalli namaa yoo kufees kufiitiin isaaf mala. Yoo nyaatees nyaachuun isaaf mala. Yoo du'es duuti isaaf mala. Yoo dadhabees yoo mugees akkasumas yoommoo waan dhalli namaa irra ga'u rakkooleen adda addaa gidiraawwan adda addaa namarra ga'uu danda'an hundumti isaatu dhala namaaf ni malu. Gooftaa keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoosiif garuu kan malanii miti. Cubbuun ala kan ta'an hunduma isaanii dhagna godhateeti kan inni nu fakkaate jechuudha. Nama gonkaa waaqa gonkaa sababa kanaaf jenna jechuudha. Akkas nun jedha kurba kulluu amsaaliina. ዘእነበለ ኃጢአት ባይቲታ jechuudhaan qulqullicha abbaan keenya Phaawulos duuka bu'ichi ergaasa gara warra Ibroota barreesse irratti boqonnaa 4 lakkoofsa 15 irratti cubbuu raawwachuun ala waan nu fakkaate maraan qoramee jira. Cubbuudhaan ala cubbuun raawwanne gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos kun isaaf jecha ibsamullee miti. Garuu kanneen hafaniin cubbuun ala hojiiwwan cubbuun ala ta'an hundumaan garuu qoramee jira. Nu fakkaachuu isaatiin qoramee jira. Foon keenya waluumuu isaatiin qoramee jira. Bar gaafa dheebote jennu foon dheebuuf saaxilamuu dandeessuun waloome jechuu keenya. Beela'ee gaafa jennu foon beelli ishiif malu waloomee jira jechuu keenya. Fannoo baachisanii gara fuulduraaf duubatti kuffisanii gaafa jennu kufuun lafarra jiguun madaa'uun dhiiguun amala fooniiti. Gochoota fooniif malaniidha. Gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos garuu nu jaalachuu isaatiin haala kanaan gidiraa kana hunda ofirra fudhate malee kan duuti isaaf maltu taateeti miti. Kan beelli isaaf malu ta'ee miti. Kan dheebuun isaaf malu ta'ee miti. Isa kan haala kanaan ibsee jira. Itti aansee mantu utuu bihila kulluu jedhe erga deebisee booda nu fakkaatee wal fakkeenya gonkaadhaan nu fakkaatee dhalachuu isaatiin ala dhalachuu isaati malee jechuudhaan haala inni ittiin ibseen gaafa wal qabsiifnee ilaallu kulluu kan jedhame waan hundumaan nu fakkaate kan jedhe maal faadha isa jedhu ni tarreessa xiqqoo gadi bu'ee lakkoofsa boqonnaa 63 lakkoofsa 8 irratti sararoota itti aananii jiran keessatti jechaadha. Za'uutu ጽንስ ወልደት ወበሊ ወሰቲ ነዋም ወድካም ህማም ወሞት በፈቃዱ ሄዳ ዱመረት በፈቃዱ ሄዳ ሁንዱማ isaa jechuudha. በፈቃዱ jechuudhaan dubbata. በፈቃዱ jechuudhaan dubbata. Kun maal jechuudha? Garaa giiftii keenya keessa buluun ulfaa'amuu jennee yoo ibsinee illee ta'a. Isa kana ka qulqullichi abbaan keenya abbaa Hiriyaaqoos sirna qiddaasee isaa keessatti haala kanaan ibseera. Hadara ውስተ ከርስኪ
እሳተ መለኮት ዘአልቦቱ ጥያቄ ወመጠን ዘአልቦቱ ጥያቄ ወኢመጠን ኢርቱ እንከ ናስተማስሎ በእሳት ምድራዊ እሳትሰ አከስ ጀዳ ሃንጋፊ ሃሚ ኢሳ ኦከነሞ ሃሚሳ ከን ቤከምኒ ሃመሳ ቤኩ ከን እንደንደኝኑቲ ከን እንደንዳምኒ ቆራተሜስ ቢራጋውንስ ከን እንደንዳምኒ እኒ ገራኬ ኬሳ ኒቡሌ ስራኒ ዳለቴ አብድ ዋቁማ ገራኬ ኬሳ ኒቡሌ ርቱ እንከ ናስተማስሎ በእሳት ምድራዊ ኢሳ ከነስ አብድ ለፈራትን ወልብራ ቀምኔ ወልፈኬሱን ሂመሉ እንደንዳሙ እሳትሰ ቦቱ መጠን ወቦቱ አካል አብድ ከነፈካታ hamma kana qaba okanammo hamma naga jedhamu ni danda'a wala malakotsa yitkahal yitbal zanta ya'akil wa zanta yimassil waaqummaadhaan garuu kana fakkaata hamma nagaa in jedhamu jechuudha. Isa kana ka waaqayyoon waaqni keenya waaqayyoon ilmi jechi qaamawaa gaafa garaa dubree giftii keenya qulqulleetti dubroo maaramii keessa bulu abidda waaqummaadha abidda dhaannu abiddadha hin qoratamu qoratamees biraan gaamu abidda lafarraatin isa fakkeessuu hin dandeenyu garuu abiddi hammaaf hanga qaba qaama qaba hamma nagaa hamma ho'a jedhamuu danda'a eeyyan وملكوتس يتكال يتبال زنت يأكل وزنت يمثل عبد واقم ما غرو هم نجا هنگا كنجا كنا فكاتا جرامو هندندو إنكون غراك كيسا بوليجرا سنساتو جري كنفس إسا كندا جتشودا اتيان سودان وانون دومان فكاتي جتشيرو كيساتي qulqullicha abbaan keenya duukaa bu'aan Damaasqoo ergaasaa gara warra Galaatiyaa barreesse irratti boqonnaa 4 lakkoofsa 4 irratti akkasumaan jedha wa'ama bas'a admihu fannaw እግዚአብሔር ወልዶ ዘተወልደ እምብእሲት ወገብረ በሕገ ኦሪት jechuudhaan ifatti ibsa dhumni barichaa gaafa raawwatamu waaqayyoon ilmasaa isa dubartii irraa dhalatee fi seera oriitii raawwatu nu kenne nu erge jechuudhaan ibsa kanaafu ulfaa Muusaa garaashi keessa buluusaa ibsinee jirra ilaallee jirra qulqullicha sagalee yookaan immoo jecha qulqullicha abbaa keenya abbaa Hiriyaaqos episkoopoos Zabihimsaa kaafnee ilaallee jirra dhalachuu isaatiif ammoo qulqullicha Phaawulos gara warra Galaatiyaa barreesse irratti boqonnaa 4 lakkoofsa 4 irratti isa jiru kaafnee ilaaluu yaallee jirra jechuudha ilaaluu yaallee jirra akkasumas nyaachuuf dhuguunsaas waanuma hundumaan nu fakkaachuusaa ibsa. Isa kanas kan malu inni jalqabaa hadara wusta karsee keessaa malakoot zaalbottu xiyyaaqee wa'ii maxan inni jedhu sirna qiddaasee abbaa Hiriyaaqos episkoopoos zahagara Zabihimsaa barreesse irratti lakkoofsa 48ffaa irratti argama. Inni amma laallummoo lakkoofsa 88ffaa irratti argama akkas jedha ግሩም ውእቱ ዘኢይደፈር በኀቤነሰ ትሑት ከነምኒ እtti jajjabaachuu mataa jabaachuu hin dandeenyedha nu biratti garuu gadoof qabee jira kasoomaadha jechuudhaan ibsa ልዑሉእቱ ዘኢይትረከብ waaqa guddaa waaqa olaanaa qoratamee bira gamuu hin dandeenyedha ወበኀቤነሰ አርአያ ገብርነሳ gaafa foon keenya waloomu garuu eeyyen amalooma namaa ni gonfate ni beela'e ni dheebote ni kufe ni ka'e ni soome ni jilbeeffate eeyyen isa baachisanii fannoo isa reebanii dhiigsanii
kuffisanii awwaalanii kun Araayaa Gabranasaa kan jedhame isa kanadha jechuudha. Isa kanadha. Isaatu utu ze'iyyit gassas. Abidda malakootawaa, abidda waaqummaa kan qaqqabamuu hin dandeenyedha. Hin dandeenyedha. Nihnassa ri'inaahu wagasasnaahu balaa'ina wasatayna mislehu. Nuti garuu isa qaqqabne. Isa waliinis isa agarre qaqqabne isa waliinis teenye waliin nyaanne waliin dhugne jechuudhaan dubbata. Qiddaasee maaramii keessatti barreeffamee argama. Gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos duuka boota isaa waliin oola waliin bula. Isaan barsiisaa raajiiwwan adda addaa raawwachaa agarsiisa. Gaafa beelaan biddeena fuudhee eebbisee isaan soora. Sanaan boodas hafteen biddeenichaas hamma leemata 12 ta'u fuuldura isaanii kaasu. Akkuma namaati kan isaan waliin oolee bulu. Akkuma waaqummaa isaatti immoo galaanarra tarkaanfachaafatti agarsiisa. Nama ija hin qabneeffaa ija uumee itti agarsiisa. Hafuura xuraa namootarraa baasuu dadhama sana baasee itti agarsiisa. Hafuurri gosa akkanaa yookaan ammoo taateen akkanaa kun soomaaf kadhannaan ala namarraan bahu hamma jedhutti ga'ee itti mee jira. Gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos gaafa fannifamus fannoorra oolee gaafa jiru dheebodhe jedhee dubbatee jira. Isaanis waan inni raawwatu mara ilaalaa turanii. Gara awwaalchattis isa buusanii turanii. Jarri isa fannisanii turan jechuudha. Guyyaa 3 halkan 3 awwaalcha keessa oolee bulee du'a mo'ee awwaal odoon balin kafanas odoo ofirraanii kin aangoo ogummaa waaqummaa isaatiin du'aa ka'ee jira. Kun hundi kan ta'e nama gonkaa ta'uu isaatiin. Guutuma guututti nu fakkaachuu isaatiin. Jechuudhaan qulqullicha abbaan keenya Yohaannis Afoorqi haala kanaan nuuf ibsee jira. Jechuudha. Amantaa abboota boqonnaa 63 lakkoofsa 8 irratti isa jiru gaafa laallu jechaadha. Itti aansuudhaan maaliin nu fakkaate hambiraa gaafa jira rafuudhaanis nu fakkaatee jira. Rafuudhaan nu fakkaatee jira. Isa kana kaa'i Wangeela Maatewos boqonnaa 3 lakkoofsa 24 irratti akkasumas Wangeela Maarqos boqonnaa 4 lakkoofsa 38 irratti gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos kutaa keessoo hobolootiin yookaan ammoo doonii keessaa kutaa keessoo hoboloo keessa seenee rafee ture. Gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos kan Israa'el eegu kan Yaaqoob eegu hin mugu hin rafus jechuudhaan dubbata qulqullicha abbaan keenya Daawit eebbisni isaa nurraa bulu. Akkamitti rafee jennaan foon rafuu danda'uun waloomuu isaa ibsuuf. Maaliif takka turee ka'ee dambalii galaanaa callisiisa ka tasgabbeessa ka ajajee jecha isaatiin. Yeroo sana nama miti akka hin jenne rafuudhaan nama gonkaa akka ta'e itti agarsiisee jira dursee. Isa kana qulqullicha abbaan keenya abbaa Hiriyaaqos maal jedhee deebisa? Nooma ከመውሉድ ዘሥጋ ፎንን ወሎሙ ሰዓትን ንረፌ ነቃው ገሰጾ ሞላ ነፋሳት ከመፈጣሪ ኡማ ተውሳ የሙ ኢብሱሞ ኤየን ደንበሊ ገላነረት ካሴ ኡመተ ራሳ ከንቱሬ ቡቤ ሐማሰናን ኦሪኤ አከተስ ገባው ታሲሴ ጅራ ኤየን ደክመ ኢትያን ሱዳን ደክመ ዋይረፈ ከመትሁት ወሆረ ዲበማይ ከመልኦን ደደቢዳንስ ድካም ከንጀዳሜ ሰነቹዳ ደደቢዳንስ ነመፈካቴ ጅራ ደደቡዳንስ ደክመ ዋይረፈ ከመትሁት ወሆረ ዲበማይ ከመልኦን ጀቹዳን ኢስማ ከነ ከለቲዳን ኢብሳ ሴራ ኡማማ ቦቀና ለመከሰትስ ኢብሳሜ ጅራ
Eeyyen. Boqati aara galfatee jedhamee ibsamee jira. Dakma waa'ee rafa kan jedhame isa sanadha. Garuu uumama keessatti dadhabeetii jennaan hin dadhabu Waaqayyoon. Maaloo guyyaan jalaa dhumeeti ree jennaan sanbata hambisee jira. Uumamtootatu jalaa dhume akkan jenne hunduma isaanii uumee fixee jira. Gooftaan keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoos galanni isaaf haa ta'uuti. Itti aansuudhaan maaliin nama fakkaate ree gaafa jedhan ammoo dhukkubbiidhaan akkas jedha. ወእግዚአብሔርሰ በከመ አቅደመ ነጊረ በአፈ ኩሎሙ ነቢያት ከመ ይትቀተል ክርስቶስ አብጽሐ ከማሁ waaqayyoon dursee afaan raajotaatiin Kiristoos akka ajjeefamu raajii dubbachiisee sana dhugumaan ni taasisee hojjatee dalageetti agarsiisee jira. Gidiraan adda addaa irra ga'ee mul'atee jira. Kanaafuu isa kana ifatti ibsaa ture. Qulqullichi Yohaannis Afoorqee jechuudha. Akka sirriitti nuu galuuf kun hundi kan ta'e. Haala kanaan hunda kan ibsu akka sirriitti odoon dadhabin, odoo baay'een ifaajin akka nuu galuu danda'u. Abboonni keenya garuu dadhabbii baay'eedhaan kan isaan baratanii qoratanii bira ga'an. Yeroo ammaa kana garuu wantoonni jiran mijatoodha. Namatu barachuu dide malee namatu bultoo ogummaa Waaqayyoo ta'uu dide malee kun hundi kan mijateedha yeroo ammaa kanatti. Itti aansee du'a isaatiinis nu fakkaatee jira. Du'uudhaan awwaalcha keessa buluudhaan nu fakkaatee jira. Eeyyen akkas nuun jedha. Ergaa gara warra Roomee barreesse irratti boqonnaa 8 lakkoofsa 34 irratti qulqullicha abbaan keenya duuka bu'ichi Phaawulos eebbisni isaa nurraa buluuti. Kiristoos Iyyasuus moota watan sa'a እምውታን ወሃሎ ይነብር በየማነ እግዚአብሔር ወይተዋቀስ በእንቲያነ jechuudhaan dubbata. Isa kanaka gooftaan keenya qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos akka du'ee fi du'a mo'ee ka'ee qixa aangoo abbaa isaatiin akka taa'ee fi taa'es akka nuu faraduu fi murtii kennu nu ibsa jechaadha. Kan du'e kana caalas warra du'an keessaa adda ba'ee du'aa kan ka'e mirga Waaqayyoottis kan taa'e ammayyuu kan nuuf murteessu Kiristoos Iyyasuusidha jechuudhaan kallattiidhaan ibsa. Kanaafuu du'aanis nu fakkaatee jira jechuudha. Kanaafuu isa kan abbootiin ifatti nuuf ibsanii jiru jechuudha. Itti aansuudhaan akkas jedha gaafa inni cimsuuf jabeessu jechuudha qulqullicha abbaan keenya Yohaannis Afoorqee. Natsir fokasata Phaawulos afqiroota እግዚአብሔር ኪያነ Waaqayyoon hammam akka nu jaalatu hamma jaalala isaa nuuf qabu sana qulqullichi Phaawulos akkamitti akka ibsee laale hubadhu jechuudhaan haalattiin ibsee lafa kaa'a. Isma qadama watanaagara ba'inta li'ilnaa sibahatihu እንዘ ይሰምዮ ወልደ አብ dursee gooftummaasaa waaqummaasaa ilma isaatiin jedhee dubbateeraati. Amma Waaqayyoon nama ta'e gaafa jennu Waaqayyoon ilmi Kiristoos Iyyasuus jechi qaamawaa nama ta'e gaafa jennu namoonni nama ta'uu isaatiin akka hin tuffanne waaqa maloomaadha. Kanaan hubadhaa ilma Waaqayyoo jechuudhaan ibsee jira qulqullichi Phaawulos. Ilma Waaqayyoo jechuudhaan ibsee jira jechuudha. Jedhee dubbatee isaan hubachiisee jira jechuudha. Watsadaala sabaatihu waara'aa gassu jechuudhaan dabalee ibsammoo bifaan kan isa fakkaatu amaloomaanis kan isaan qixxaatu yookaan ammoo tokkoomu isadha jechuudhaan haala kanaan kallattiidhaan ibsee jira jechuudha. Kallattiidhaan ibsee lafa nuu kaa'ee jira jechuudha. Lafa nuu kaa'ee jira. Itti aansuudhaan ammoo akkas nuun jedha. Amantaa abbootaa boqonnaa 63 lakkoofsa 10-11 irratti wal faana akkas nuun jedha. ወእምድኅረ ዝሜጠ ነገሮ በእንተ ሥርዓተ ትስብእት kanaan booda immoo waa'ee nama ta'uusaa ni dubbate. Jalqaba waaqa maloomaa akka ta'e Kiristoos Iyyasuus waaqa maloomaa akka ta'e ibseera.
qixaangoo abbaa isaatiin akka ta'u ibseera. Abbaa isaatiin bifaanis angoonis amaloomaanis waaqummaanis biyya lafaa kana uumamtoota lafaaf samii hunduma isaanii kan uume ta'uusaa erga ibsee booda itti aansuudhaan ammoo qulqullichi Phaawulos waa'ee nama gonkaa ta'uusaa gara ibsuutti deebi'ee yookaan ammoo ibsuudhaaf ni ka'e jechuudhaan ibsa. Waybee kama utuu tamassalomu la'ahawihu bakullu. Waybee kama utuu tamassalomu la'ahawihu bakullu. Akkatti nu jaalate haalanni waaqayyoon haalanni nu jaalateen akka itti dubbate qulqullichi Phaawulos akkatti ibse ilaali hubadhu. Hundumaan waanuma hundumaan obboloota isaanii fakkaate firoota isaanii fakkaate michoowwan isaanii fakkaate dhala namaa ni fakkaate jechuudha gabaabumatti. Dhala namaa wu'utussa nababa እንዘይብል ዝንቱ አብይ ዘቦቱ መጠነ ዝንቱ ክብር waaqa maloomaa waaqa guddaa waaqa maloomaa ulfina hanga kana qabu kan qabu kun yookaan ammoo ulfina kabaja hanga kana ga'u kan qabu inni yommuu nama ta'u yommuu nu kabaju zaw'atu tsadaala sabaata ab innis ulfinni gooftummaa waaqayyo ittiin ibsamuudha waaqadha. Ulfinni waaqummaa immoo waaqumaan ibsama malee namaan hin ibsamu. Waaqumaan ibsama malee uumamtootaan hin ibsamu. Waaqa maloomaadhaan ibsama malee waaqa kennaadhaan hin ibsamu. Eeyyen. Kanaafuu inni waaqa bara baraa akka ta'e ibsee raawwatee faxara alama. Addunyaas kan uume isa addunyaa uume jechuudhaan dubbata. Zaynab birba imaana abuhu. Qixa ulfina abbaa isaatiin kan taa'uudha yookaan ammoo ni taa'a. Kana hunda sirritti za'iyyit rakkab kan hin argamne kan hin qoratamne kan bira hin gaamneedha jechuudhaan ni ibsa guutuma guutuutti jechaadha. Isa kanaka guddina isaa ulfina isaa olaantummaa isaa erga ibsee booda samra wabatsa yikunanna ihwa wayitmassal kiyana bakullu kana hundaan kan ibsamu inni hunda qabaataa ulfaataa uumaa lafaaf samii akkasumas ulfina abbaa isaatiin kan qixxaatu kan tokkoomu inni jedhe erga ibse booda inni gocha isaa maraan nu fakkaachuuf nama ta'e jechuun dubbata jechuudha qulqullichi abbaan keenya Phaawulos duuka bu'e jechuudha. Kana erga ibsee booda akkas jedha hadigoo malaa'ikta wahaylaata samaayat wahaylaata samaayaawyaana. Ergamoota samiirraati waloomuu hin barbaanne yookaan ammoo nan walooma hin jenne yookaan ammoo galata dhiyeessuudhaaf naga'u hin jenne nagalateessuudhaaf naga'u hin jenne bakkuma isaan Ariyaamii keessa bakkuma tajaajila isaanitti isaan dhiisee warra dahabeena gara keenyatti ni dhufe nama ni ta'e foon keenyan ni waloome jechuudhaan kallattiidhaan dubbata. Wana saamhillaawena amalooma keenyas amalooma ofii taasifatee wagabra lana sannaayata bizuha hojiiwwan gaggaarii baay'ee nuuf raawwate jechuudhaan kallattiidhaan dubbata. Wamoo oolamoot jedha. Hojiiwwan gaggaarii nuuf raawwate tarreessa du'a nuuf moo'e yookaan ammoo du'a ni moo'e. Du'a ni balleesse wanasata milkinnahu ladiiyaabiloos. Waaqeffatamuu seexanaas kabajamuu seexanaa ni salphise.
akka waaqatti na laalaa jechaa kan ture seexana ni salphise. Humna isa dhabsiise. Ulfinni waaqayyoo kan waaqayyooti malee kan biraaf kan laatamu miti. Kanaaf ወነሰተ ምልክናሁ ለዲያብሎስ ወአውፃነ እምቅኔሁ መሪር ብታሳ ሀዳ dhiphiሳ miidhaa kan seexanaa jechuudha jala nu baraare waaqayyoon waaqni keenya qorichi keenya Iyesuus Kiristoos. Isa kana ka gaafa ibsu qulqullichi abbaan keenya Yohaannis Afoorq bittaa hadhaa cinqisiisaa dhiphisaa jechuudhaan ibsee jira kan seexanaa jechuudha gabaabumatti haala kanaan ibsa. Waa akbaranna bakulluu kibr kabaja kon gonkaadhaan kabaja mana hin jedhamneedhaan nu kabajee jira. Ulfina nuu laatee jira jechuudhaan haala kanaan dubbata qulqullicha abbaan keenya Yohaannis Afoorq jechaadha. Kanaafuu ulfina kana hunda kan nuu laate waaqni abboota keenya galanni isaaf haa ta'u. Egaa isa kana beeknee waaqayyoon hammam akka nu jaalate kana hunda kan dubbannu bar akka beektaniif jechuudha warri sagantaa kana hordofaa kan jirtan hundumti keessan kana hunda kan dubbannu waaqayyoon nu filatee nama ta'e ergamaan taane nama ta'e uumamtoota biroo keessaa miti kan inni ta'e namuma ta'e hangam akka nu jaalate abbaan jaalatame immoo jaalatamuusaa beekuu qaba. Abbaa isa jaalateefis bitamuu qaba. Sagalee abbaa isa jaalatu dhaga'uu qaba. Jecha waaqa isaa dhaga'uu qaba. Waaqa isa tuffanneedha waan ta'eef. Waaqa kufiitii isaa laalee isa tuffate miti waan ta'eef. Inumayyuu ulfina waaqummaa isaa gad buusee kasoomee gad of qabee nama ta'e malee foon keenya waloome malee ulfina guddaadhaan nu laatameedha. Maaloo hin du'inaa, hin badinaa, hin sagaagalinaa, hin hatinaa. Kun amala ijoollee waaqayyoo miti. Amala qulqullummaa kan amalooma isaa kan ta'e waaqayyoof abbaa bitamurraa kan eeggamu miti. Nama bitamurraa kan eeggamu miti waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu kun hundi kan ibsame namni ulfina ofii beekee kabaja ofii beekee akka of to'achuu danda'uufi bakka argateetti of gatuu hin qabu. Salphinaaf of dabarsee kennuu hin qabu. Du'aaf of dabarsee kennuu hin qabu. Shakkitummaaf, ayizaabummaaf, amantii maleeyyummaaf of dabarsee kennuu hin qabu. Maaliif ulfinni isaa guddaadha. Kan waaqayyoon foonsaa waloome dhabar. Kan waaqayyoon samiidhaa dhufee kan foonsaa qooddatee dhabar. Kanaafuu of kabajuu qaba. Kabajatti laatame, ulfinatti laatame beekuu qaba. Eeyyan malee sabsan zakbuurutu iyyaa imara. Namni uumamaa kabajamaa ta'ee odoo jiru hin beekne, hin hubanne akka nama kabajam beeknetti of lakkaa'e wakoona kama isaa zaalboot lib watamassalom. Akkuma beelladoota hubannaan qabnetti waa qalbeeffachuun qabnetti akkuma cancalaan isaan hidhanitti yookaan asii achi deebisanitti akkuma isaanii ta'e jechuudhaan akka ibsame sana ta'uu hin qabnu. Ta'uu hin qabnu. Ulfina keenya beekuu qabna. Kabaja keenya beekuu qabna. Kan yommuu jennu immoo an kabajamaadha, an ulfaataadha jennee akka namoota biroo tuffannuuf miti. Kabaja dhala namaa, kabaja kiristaanaa beekuu qaba kiristaanni kamuu. Hanga waaqayyoon akka isa jaalate beekuu qaba. Beekuu qaba. Aktivistoota irraa miti ulfina isaa kan dhaga'uu qabunni sagalee waaqayyoo irraa malee. Kitaabni qulqulluu kitaabni dhugaa waa'ee isaa dubbachaa odoo jiru yaada namaa dhaggeeffata namni. Abbaa isa faarsu barbaada. Kun sirrii miti. Kitaaba qulqulluu keessatti sii ta'ee jira ulfinni kee, kabajni kee. Kanaafuu kabaja keenya beeknee, ulfina inni nuu laate beeknee, filatamuu inni nuu laate beeknee, isaaf bitamnee lafarratti tajaajiltuu mana isaa samiirratti dhaaltu mootummaa isaa ta'uudhaaf ammumarraa kaanee jireenya gaabbiitiin deddeebinee mootummaa waaqayyoo dhaaluudhaaf harrumarraa kaanee of qopheessuutu nurraa eeggama jechaadha. Kanaafuu haala kanaan raawwachuu akka qabnu qulqullicha abbaan keenya Yohaannis Afoorq haala kanaan nu gorsa jechuudha. Haala kanaan nu gorsa.
اتيان سودان وأكو يكونن إهو بايتيتو yaada jedhu kaafnee irratti haasofna. Waaqayyoon hanga kana kan nu barsiise maqaan isaa bara hanga baraatti kan ulfaatee fi kan galatoomee nuuf haa ta'u. Fageessituu eekkamsaa fidduu araaraa argamsiistuu soorata jireenya bara baraa goggee nageenyaa sababa fayyina keenyaa qulqulleetti qulqulloota durbee haadha gooftaa giftiin keenyaa qulqulleettiin dubroo maariyaam dhandhama ishee afaan keenya keessa jaalala ishee immoo laphee keenya keessa nu haa itichu waaqayyoon. Sagalee kanaa dhageenya kan banne baduurra waaqayyoon nu haa eegu. Bakka itti hanqise, bakka itti dabse, baafa malaayitiyuu qiddusaan afaan ergamoota samiitiin, baafa liqaawunta beeta ክርስቲያን afaan hayyoota mana ክርስቲያናtiin waaqayyoon itti haa guutu. ስብሐት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር ኑ haa turu.